Aboo gurbaa Saalim kottu mee ilma kiyyaarra waan irra baratte saniin si ilaala ko dafi kottu niin baradhattee maga fiida waan ati barachuu jirtuun si ilaala dafi. Abiyyee arra abaaca baranne abaaca ijoolleen guyyaa kana laal barsiisaan fataneeti guutuu fide ijoolleen harkanaa dhooytee gammadee laa guutuun fide abbiila guutuu diimaan naatti dheessaniifu. Hay saboo gurbaa maali dilli diimtuu sitti dhadhee kun akkana laal akkanatti si beeka ilmi kiyya kana qoomee gaafii hedduu si gaafadharreeti jabaatte fakkaata si gaafa dargii sana dirqii nu barsiisan akkanatti amaaranyaa akkami barattee mee haahuu hee san oofi gaafa dargii nu barsiisan kaa nuti zabana keessan kana hin beekne oofi mee haahuu hayyee huu hee haahuu ye yu ya ye ababa da binurra maaluma heehuu hee jeysin jeen dhiise walle kanan baranne isin zabana kee kana silaas barsiisaa fi barattoonni dhiise naguma mana barnootaa yaatanii haaleen barsiisa jechi ta'a amma ta biraan si gaafadhaati tana onaa deebisu baatte uleen sin dhiisu bilaashin si barsiisu jira seete ana nan beetu ka gaafa dargii barate ingilizanyaan si gaafadha laalama ka faranjii san how are you jechuun maal jechuudha ha kana niin beeka abbii guyyaa tokko barsiisaan na gaafateetiin deebisee barattoonni nu harkanaa dhawanii maal jette how are you abbii kana oromanyaan rabbi si haariu jechuudha. Aboo maaluma rabbi si haa oofu nama abaaru jirta mammaatti deebisanaa deebiste kana hay oromanyaa sin beektu amaaranyaa sin beektu ingilizanyaa sin beektu kottu oromanyaa si gaafadha tana yoo deebisuu baatte sin dhiisu gana mana barnoota sanitti hin deemtu saalima siin gakkuteeti harreen afaan keessa dhiittee ilkee irraa facaaste deebisaa naa himi dafi boo hay aboon dhuftee eega deemta baradhu jaamicaan kun kanii namata meeqatti laffe kottu asin tokko sin gaafadhu kottu wayyaa ijoollee zabana akkuma barsiifna kottu aboo kutee meelaale deebii jiinka isinurraa haa ijoollee zabanaati silaasi